Jedhanii dubbatanii. Haala obsa. Nam tokkollee nu maayikii hin Irratti booddee abbaan arginu arrabsaa jira. Jalqaba irratti wanni anarratti warri afaan anarratti babbadu isaaniitu bakka hin qabu. Ani aalima arrabsas hin qabu. Maqaa nama nan fitadhaa, obsi jaalibsaa pili, carraa naa kennitee miti, obsi gaa. Aalima arrabsees hin qabu ani. Aalima tokko kanan arrabsee hin qabu. Maqaa namaa kaaseetis hin arrabsinan. Nama jimaan haraam jee eenyummaa utaanan abbaatti fedhe haa ta'u kabajan qabuu fi hin jimaalaan aaliman maqaa namaallee hin dhoyne. Lammaffaa, jecha guyyaa tokko yookaan fedhu nama abbaa fedhan je'us akka waan ana walitti dhaabee torbaan kana dalagaa godhadheetti Muhammad Bayaan ana qofa deema, warra aalimatti afaan banaa jiru deema irraa dubbadha. Namni na irraa dubbadhe hanqaata. An abbaa fedhe haa ta'u, eenyummaan haa ta'u, dhugaa itti himee irraa dhaabbadhaan. Halla lammaffaadhaati. Ahmadiin akka inni itti kijibe, namni jimaa qame jaartitti hidhamuu hin danda'u je. Namni jimaa qaqame jaartii wajjin ciisuu hin danda'u je. Jaartii wajjin fedhii guuttatuu hin danda'u je. Aboo, nuti warra aanan gaalaatii fi jimaa madhichoo urata gaagoonee garaa guuttanne, abbaa kiyya qaalii, nuti warra laal baroodii as deebi'e irraa isin jechuu barbaadeeti. Lammaffaadha, nama jaartii wajji ciisuu danda'u warra jimaa ajaa'ibaa kana nyaate gaafadhu. Ka sa'aatii 2 fi 3 fayyadamu. Qorannoodha kun, qorannoo nuti irra gaggeessine irraa yoo dadhabdan jaartii teessan nutti as qajeelcha. Akka nuti sa'aatii 2 irra hin turre agartani. Garuu immoo cubbuu kijiba dhiisaan isin hin jedha. Wallahi wallahi. Anuma amma ati qallaa ati na baantu kana awwadaa kiiloo nyaadhetan jaartii ta'eetirra naaf haala hallaalchitaa sa'aatii 4 akkan irra hin turre agarta. Sa'a 4. Tanan natti as qajeelchi. Lammaffaa, jimaan faayidaa inni namaa qabu keessaa jimaan waan fedhii gixxim godhee si dabalu irraa faayidaan jimaatiin baana. Oromoon budaan viidiyoo nama waraabdee akkanatti tan haasawa. Waan faayidaa sii qabu irraa malee, waan bu'aa sii dabalu irraa malee, waan miidhaa sii dabalu irraa miti. Ahmad kana mee rabbi sodaadhaa, warri Dubaay jirta, waa mee isa bira taa'a. Hafuura haasawa inni haasawa akka inni ajaa'ibumee deemaa ilaala. Li'annahu maaliif jennaan jimaa hin qama'u. Ustaaz. Namni jimaan qamaane hafuurota ajaa'ibu. Bayaan dhiifamaa wajjin wal arrabsuu keessa. Mubaarak nan nama tadhaabse. Ammoo namni dubbii oowwisaa akka ulamaayin arrabsan Muhammad, jazakallahu khair. Ahmadii kana nan fixadha ustaaz. Muhammad. Nan fixadha obsa. Nan fixadha. Maaleesh, maaleesh. Nan fixadha. Nama dhuunfaa irratti hin haasa'inaati. Kabaja. Isinin Nama dhuunfaatti hin haasa'inaa habibi, maaleesh. Nama dhuunfaa irratti hin haasa'in. Isinin kabajaa, please. Maaleesh habibi kiyya, nama dhuunfaa irraa hin haasa'in, dhiisi, ati nama beekaadha. Isinin Waan hin taane kabajaa. jennee si gorsuuf hin dandeenyu, dhiisi. Namni dubbii Akka oomisaa dhuunfaatti jiru keessaa gurbaa nutti himi. kana gurgurbattii tana yoo dhoorguu baattan lolli itti fufaan jedhe. Silaa namni waa beeku ni qabbanaawa jennaan lolli ittuma fufa. Waan Ahmadiin gartee gurbaa kana adaba itti hin godhinin qabsoon itti fufti, arrabni itti fuma, fincaan waloo baasuunis itti fufa. Tu ani Muhammad Bayaan laman deebi'ee aladhaan. Ahmad hin dhiisu. Waa'ee sheekaa nan galchuan. Aalima nan galchu. Garuu baalagee baxiraana akka Ahmadii fi fakkaattota akka Ahmad kana hin dhiisu. Eenyummaanuu taanaan waa'ee jimarratti afaan babbaneetti taanaan kan gama immoo Sheek Kamaal Galatuudha. Arraba osoo hin taane gama beekumsaatiin raddii irratti godhuudhaaf laal la inimaa dandeettii kumaatamaan in qaba. Mirgas biileenan qaba. Arrabaan malatti bakka inni itti dogongoree fi bakka inni itti kijibes ragaan hin fidee harkaa balleessa. Ka inni nama sheekaa ta'ee Harargee yookiin namni jimaa qama'u je sa'aatii 8 walakkaadha waa sadaqataa je. Harargeen edaa hogga mirqaante qofa waa sadaqatti. Hogga mirqaante qofas waa sadaqattee darasaa qaariyaa kaayee kaayyatti. Maali namni sheekaa hangana kijiba yaasu mara maali? Maal hangan kan lammaffaadhaat kan lammaffaati ammas kan itti aanu fooqirraa of darbanii mee nama fooqirraa of mee jimaa dhiisi jimaa qabee booyii bishaan keessaa achi tarkaanfatee kufu naas kenna. Farshoo halaalessitanii, zinaa halaalessitanii, buna halaalessitanii, muuziqaa halaalessitanii yeroo qabeenya uummataati irratti afaan babbantan akkam. Mubaarik atis laal naafati wal jaalanna wal kabajna. Kaleessa gurbattii waatiyyoo jala Dhiisi ustaaz ta Mubaarak dhiisi, Mubaarak dhiisi, nama harka dhiigaati. Dhiisi Mubaarak. Nama nagaa jedhe. Mubaarak dhiisiin jee, Mubaarak dhiisi, ati yaada gati Mubaarak nama harka Mubaarak dhiigaati. kiyya. Rakkoo miti ta'e. Wallaahi. Habiibi si Ustaaz jaalanna Maamma si kabajna. dhiifama. Dhiifama Ustaaz Maamma Bayaan tokkoffaa isinin barbaada. Jaalibsa carrana kenniteetta. Waliin haasa'u. Dabalee. Garee shaadaa fudhatu amma garee shaadaa fudhatu ustaaz Farhaan. Tokkoffaa Ustaaz Mahammad Bayaan baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Akkasuma Mubee Ustaazi ibsa. Tiktookii namaatiin hin dhufe. Ustaaz Mahammad Ayyee. Ustaaz Mahammad nan jaalladha. Ustaaz Ahmadiin jaallachuun akka biraa jechuu miti yookiin immoo Ustaaz Mahammad Bayaaniin jaallachuun Waa'ee Harargee Ustaaz jaallachuu. Ahmad jetteen naan gubbatteef maqaan dayyaa Mubaarik kiyya qaali. Dhaggeeffadhaa Maaliif akkan naan isin jaalladhu anaaf isin wal beekna. Hin dhayin. Ustaaz Mahammad koo. Nama cuncaan farshootu irraa hin xaaramin natti haasa'uun na biratti haraami. Waa'uma kiyya haasa'u. Ayyee, dhaggeeffadhaa. Dhaggeeffadhaa, wal arrabsuun haa dhaabbatu. Ani kaleessa footoo wayii jaalibsaan footoo Ustaaz Ahmad post godhe jennaan waani Ustaaz Ahmad Harargee xiqqeessaniifiyyi footoo isaanii post goote jedhe. Tokkoffaa an namni jimaa tokko abbaa barbaade yoo ta'e ana wajjin nageenya hin qabu gara kootiin akka obboleessa tokkootti Mubaarak Musammaatti jechuudha. An jimaa galumtan biyya galu harka caalu. Dubaree Ustaad Ahmad jimaan jaartii haadha nama wallaalchisa jee kamree Mubaarik. Lakkii an nama jimaa qeeqoo fi jimaa tokko wajjiniini an gara kootti akka nama tokkotti akka nama jimaa fayyadamu. Sama Bayaan. Yaa Mubaarak wajji dubbatamu si jindisa. Ibsa dhiifamaa. Ayyee maayikiin qabadha. Ustaad Farhaan kanaaf hin kenname.